Gooftaatti kan jaalatamtan obboloonni koo fayyaadha naguma akkam jirtu fagoos dhiyoos kan jirtan. Gidduu kana waa'ee dijitaal liidarshiippii yookaanis immoo e-liidarshiippii isa jedhamu ilaalan ture. Karaa teknooloojii kanaa waldaan kiristaanaa waan isheen hojjechuu dandeessu ilaala. Achi keessaa tokko dubbii Waaqayyoo barsiisuudha. Amma iddoo adda addaa teessanii dubbii Waaqayyoo kana akka salphaatti mana keessanitti, konkolaataa keessan keessatti, waajjira keessan keessatti eerfooniidhaan utuu nama hin jeeqin dubbii Waaqayyoo dhaggeeffachuu dandeessu jechuudha. Kanaafiyyuu dubbii Waaqayyoo ani har'aa isinii dhiyeessu kana waliifis qoodaa warri immoo miseensota keenya hin taane nutti hin dabalamne immoo subscribe godhaa, comments godhaa, like godhaa. Gooftaan isin haa eebbisu. Har'aa uumama nama dhibu tokko irra dhaabadheetan dubbii Waaqayyoo isinitti dubbachuu barbaada. Dubbii Waaqayyoo isinitti dubbadhu kan inni argamu fakkeenya boqonnaa 6 lakkoofsa 6 gubbaadha. Fakkeenya boqonnaa 6 lakkoofsa 6 gubbaa waa'ee goondaa afaan Oromoo keenya mixii jedha. Mixiiniif goondaan garaagarummaa qabu. Goondaan mixii irraa humna qaba. Halkan gara mana namaa gaafa dhufuu hirribaayyuu nama kaasee mana keessaa gad nama ari'a. Mixiin garuu aangoo akkasii, humna akkasii, aboo akkasii, dandeettii akkasii hin qabdu. Afaan Amaariffisaa gabra gundaan jedha. Gabra gundaaniif qucaacaa inda አይደለም tokko miti jechuudha. እና kanaafiyyuu amma gara goondaa masa jedhutti naa fudhadhaati isin iddoo sanaa isaanirra dhaabadheetan waan isin barbaachisu waan gurguddaa afur isinitti dubbachuu barbaada. Inni tokkoffaanii goondaan amala isaa keessatti abdii hin kutu, cimoodha. Waa tokko raawwanna jedhanii kaanaan karaatti yoo akka isaanii raawwanne waa cimaan isaanii mudate illee isa hojjechuudhaaf waan isaan hojjetan of jiraachisuudhaaf nyaata isaanii qopheessuudha. Yerootti nyaata isaanii sassaabbachuudha. Of jiraachisuudha. Kanaafiyyuu yoo karaa tokko karaa ka'an sana rakkinni isaa mudate karaa adda biraa filatu malee gaaf tokko abdiin kutan. Abdiin kutan. Macaafi qulqulluuni waa'ee abdii waan baay'ee nu barsiisa. Abdiin hamlee namaati. Abdiin cimina namaati. Abdii keessa gaafa jiraannu ija gamatti ilaalu qabna. Abdii keessa gaafa jiraannu haala amma keessa jirru kana moonee keessaa ba'uudhaaf hamlee humna qabna. Gaafa abdiin keenya nu harkatti du'e gaafa sana du'uu jalqabna. Gaafa sana gadi bu'uu jalqabna. Gaafa sanatti kisaaraa keessa galuu jalqabna. Hafuuraanis fooneenis jechuu kooti. Kanaaf inni jalqabaa abdiidhaan deemu waan yaade kana numan godhaa jedhanii yaadu. Mee waa'ee abdii kana gara macaafa qulqulluu keessaa maatii tokko fudheetan ittiin dhaabadhee waa xinnoo sanitti dubbachuu barbaada. Yeroo baay'ee waa'ee maatii kanaa nan kaasaa yaa ogaa dubbii Waaqayyoo seenaa sana keessatti wal qabsiise sababa ta'eef yeroo hundumaa ka'a. Waa'ee abbaa amantii Abrahaam sanadha. Abrahaam boqonnaa seeromaa boqonnaa 12 irratti Waaqayyo waamee baase biyya isaa keessaa. Innis Waaqayyoon dhaga'ee ba'e. Lakkoofsa 1:12 amma 3tti eeguu laaltanii Waaqayyo Abrahaamiif kakuun kakate laaltu. Abbaa akka inni godhu, abbaa saba baay'ee akka inni godhu. Waaqayyo akka isa eebbisu, warra isa lolan, warra isa abaaran akka abaaru. Waan gurguddaatti dubbate jechuudha. Egaan Waaqayyo saban si godhaattiin jedheera. Sabni kan inni jalqabu mucaa isaa irraa, ijoollee inni dhashe irraa jalqabaa jechuudha. Godhate irraa jalqaba. Achi kaa lakkoofsi isaa jechuudha. Malee sadi guddisa irraa miti.
Abrahaam dubbii kana amanee waggaa 12 walakkaadhaaf deeme Waaqayyo jedhe. Garuu waggaa 12 walakkaarra gaafa ga'u abdiin kanaa keessatti du'e. Abdii Waaqayyo mucaa naa kennaa inni jedhu kun keessatti du'e. Kanaafiyyuu wanta inni agarsiise mallattoo abdii kutannaa Abrahaam agarsiise isinitti hima. Gaafa du'u eenyuun dhaalaadha. Waa'ee jireenya miti waa'ee du'uu isaati. Waa'ee dhaala isaati. Waa'ee isa Waaqayyo isatti kenne caalaa, waa'ee isa Waaqayyo isatti dubbate caalaa kan inni xiyyeeffate galgalaa ganama Waaqayyo battala Waaqayyo itti mul'atetti kan inni dubbatu waa'ee eewun dhaala, gurbaa mana koo jiruun dhaalaadha. Amma in fact amma Abrahaam nama amantii cimaadha. Garuu iddoo kanatti waan confused ta'e hin fakkaatu. Isa 12 irratti itti dubbatameef iddoo kana kan jiru wal jalaan dhoofne gusni ilaaltan. Anoo nama na dhaalu hin qabu, amma manni koo hin jiga, sanyiin koo badaadha. Waaqayyo irba keessa dunquqquu keessa ka'ee isinitti dubbatamti gaafa isinitti dubbatu. Itti yaadeenumati Waaqayyo karooruma isaa keessa isinitti dubbata. Isa dubbate sanaaf Waaqayyo amanamaadha. Garuu Abrahaam iddoo kanatti abdii kute. Gaafa abdii Waaqayyo irratti kutta waan dhageessa waan baay'ee qabdu. Waan kallattii jireenyaas hin jijjiirsisu. Waan tarkaanfii keessan waan gara biraa keessa gashu waan baay'ee jira. Boqonnaa 15 irratti Waaqayyo lakkii inni mana kee jiru sin dhaaluu sumati jilba kee keessaa ba'u si dhaalaa jedhee itti dubbate. Fakkeenyaan itti mee Waaqayyo urjii itti agarsiisee akkas baay'ata sanyiin kee jedhee, cirracha galaanaatti agarsiisee akkas baay'ata sanyiin kee jedhee itti mee akka amanuu danda'utti Waaqayyo isa abdiin kutate sana keessaa brain wash godhee kanatti agarsiisee koo gadi ba'i ilaali jedhee. Dhuguma har'a akka cirracha galaanaatti biyya lafaa keessa faca'anii jiru. Akka urjiiti baay'eedha. Boqonnaa 16 irratti gaafa achi darbu garuu isa Waaqayyo fakkeenyaan itti dubbate agarsiise kana caalaa booldi godhee juukooti. Boqonnaa 12 irratti duudhaan masaatti hime. As boqonnaa 15 kana irratti garuu baay'ee keessaa baaseetti hime. Boqonnaa 16 irratti garuu dhaqeetu jechaadha manaasaa dhaga'ee kallattii deemsaa kallattii itti mucaa godhatan jijjiire. Gaafa abdii kuttan kallattii Waaqayyo wajjin deemtan jijjiirtu. Gaafa abdii kuttan kallattii Waaqayyo wajjin deemtan jijjiirtu. Waan Waaqayyo isinitti hime sanatti dhaga'uu caalaa waan dhageessan naannoo keessanitti baay'atachuu kooti. Kanaafiyyuu ni jalqabaa jarri kun ciminni isaanii yookaan falaasamni isaanii abdiin kutan. Maaliif goonnaan abdiin kutu wattanii yoo gaafattan oltaniitiif hin qabu kaa, filmaata hin qabu kaa. Yoo hojjechuu baate inuma dhumu inuma badu. Ganna darbuuf bona hojjechuun dirqamadha. Isa bona hojjetanii ganna jiraatu isatti dandhufa. Kanaaf hojjechuun dirqamadha. Kanaaf isin abdiin kutinaa warri na dhageessan kun eessawuu jiraadhaa eessayyuu hamma gaafa lubbuun keessan isin keessaa ba'utti abdiin keessan jiraataa ta'uu qaba. Waan gochuuf yaaddan hamleen keessan yoos ol ka'a. Mul'ata keessaniif yoos hamlee godhattu, humna godhattu. Kanaafiyyuu ni jalqabaa waa tokkotti abdiin kutanii jechuudha. Yoollee rakkinni isaan mudate karaa adda biraa barbaaddatu malee manatti galanii hin ta'an. Ama namootuma waa gochuu waan baay'ee gochuu danda'antu manatti galanii harka maratanii taa'u. Abdii kutachuu irraa kan ka'e sammuu isaanii keessatti waan dhaloota fayyadu kitaabolii baay'ee baatanii du'u. Qabeenya baay'ee sammuu isaanii keessatti baatanii du'u.
hanjireenya namaa jijjiiru baataniidu abdii kutachuurraa kan ka'e. Abdii kutachuurraa kan ka'e. Amma yeroo Ihaadeg taayitaarra ture namni tokko jira ture nama baay'ee barate haaluma siyaachaa laaleetu abdii kutee manatti galee taa'e manuma balbala cufatee taa'e balbaluma cufatee taa'e iddoo isaa dubbachuun barbaadu nama sana sulbachuun barbaadu sammuu isaa keessa beekumsi jiru wajjumaan taa'e kan inni barate wajjumaan taa'e the only genuine amma jarri kun maal godhu goondaan jechuu kooti isa ka'an karaa isa ka'anii waa fidachuudhaaf nyaata isaanii qopheeffachuuf ka'an sanarraa boolli guddaan yookaan waan tokko jira yookaan abidda jira asoo abidda jiraa jedhan karaa abiddi hin jirre barbaaddatu karaa abiddi hin jirre barbaaddatu amma Daani'eel Imbiitii waan jedhu qaba waa'ee Afrikaa jaarsolee Afrikaa jaarsoliin Afrikaa gaafa gaaddisa mukaa jala ta'anii akkasumatti ta'anii yeroo balleessu miti they are waiting for right time jedhu akkas jedha Daani'eel ani amma yeroon sirriin dhufutti taa'uu qabna anaaf anamma faakti Daani'eel Imbiitii baay'ee nama beekamaadha iskoolaarii guddaadha garuu maalifan ta'a amma yeroon mijataan dhufu jira anaaf yoo mijeeffachuu baadhe Goondaanii hin mijeeffata malee yeroo mijataan eegu yoo yeroo mijataa eege hin bada jireenyuma isaan lafa kanarraa bada kanaaf yeroo mijataa in eegnu yeroo akka amma iskoolaar Daani'eel jedhu kanatti jaarsoliin Afrikaa gaaddisa mukaa jala ta'anitu yeroo sirrii tokko yeroo gaarii tokko yeroo sirrii tokko eeguudhaan yeroon gaariin dhufa jedhee badaan amanu akka kootti akka laaletti yaada kootti jechuudha. Haala keessan mijeeffadhaa warra abdii kutattanii manatti galtanii teessan barumsa keessaa tajaajila hafuuraa keessaa daldala keessaa warra abdii kutattanii teessan. Mana barumsaa tokko jalqabeen ture ani isin dhibu iddoo garbaa dhaqeetan kiristaanota beeku jalqabeetan birrii 15,000 duwwaa walitti finne naggaadota kan ofitti dabalee namoota ofitti dabalee gaaf waggaa tokko eeganii hin jiru waggaa lama eeganii hin jiru qilleensa irratti dhiisanii deeman ganna maayikiroofaayinaansii irraa liqeeffadheetan damooza kootti mana kiraayis damoozas kaffalan ture barsiisota ganna gadhiiftan rakkina sababa ta'eef gadhiisuus immoo hin dandeessan kaffala damooza isaanii hundumtu na dhiisee bade waggaa 9 waaqayyoon abdadhe waggaa 9 booddee lafa kaarimeetiraa 2,600 binnee gamoo gurguddaa lamarratti ijaarre amma namni hundumtuu garsanatti dhufa haalaatu isinii mijaateetu dhaxxanii hojjettotu hin ta'in haala mijeeffattanii deemtu goondaanii haala mijeeffatee deemtu ani rakkinaa amma amantii kiristaanaa keessatti ilaalu sagalee waaqayyoo dhaga'uun gaariidha sagalee raajii dhaga'uun gaariidha sagalee raajii garuu utuun hojjedhu akka ta'uun barbaadaan utuun hojjedhu utuun dafquu utuun dhama'uu utuun karoora baasuu utuun barreessuu utuun dubbadhu utuun balbala rukutuu kan ta'uun barbaada natti dubbatameera nama guddaa taata ana keessumatti amma kana nan argaa nama dargaggoota biratti garmalee yegguu kunii qabu ati barataadhumaa barataadha achi sitti dubbate nama guddaan si godhe jechuun
barumsa keetti cimiidha kun karaa adda biraa barumsa keetti cimii baradhu dubbisiidha taa'ii miti. Sin guddisa waajjira keessatti jennaan bakka yeruma waaqayyo taa'ee eegaa miti. Hojjetaa hojii keessan performaansii keessan guddisaa gaariitti jijjiiraa qabxii keessan hojii keessan ijatti jijjiiraa deemuudha. Malee taa'anii eeguu natti hin fakkaatu. Yeroonni kun kanan godhan jechuu kooti. Inni gara biraan inni lammaffaanii karooraan hojjetu yeroonni kun. Karooraan hojjetu. Ilaa midhaan ganna nyaatan bona sassaabbatu. Dhaqanii boolla qabanitti iddoo lolaan itti hin galletti iddoo jalaan bannetti dhaqanii midhaan isaanii walitti qabatu. Midhaan isaanii walitti qabatu. Midhaan isaanii walitti qabataniitu ganna isa nyaatu gaafa bokkaan dhufu hin dandeenye lolaan isaan fuudhee deemu balaan humna isaaniitii ol dhufu isaa akkana ta'anii nyaatu akka itti jiraatu. Egaa maal jedha nama dhibaa kanatti dubbata sagaleen gooftaa meedhaq jara kana ilaaliidha. Meedhaq jara kana ilaali waanuma isaan godhan hojima isaanii irraa baradhuudha. Maa inni karoora isin of harkaa qabdan? Maa inni isin karoora mana keessan keessaa qabdan? Ani karoora koo hundumaan ati hojjetee fixa jedheen karoorsa miti. Ijoollee koof nan dabarsa waan maatii koo laallatu. Karoora koo sana san jalqabe sana kan xumuran isaan ta'a. Anis bara koo keessa waan hojjechuun narra jiru nan hojjedha. Waldaa koo keessattis waan an hojjedhu ofii koo duwwaan xumura jedheen miti. Ani karoorsee lafa kaayetan deemanni kaan immoo dhufee xumura. Yeroonni kun karooraan hojjetu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee karooraa akkatti kan nu barsiise. Yeroo mucaan namaatti hojjechuu hin dandeenye hin dhufaa jedheetu hojii isaa hojjete gurbaa iji isaa jaame sana fayyise. Karoorri baay'ee murteessaadha anaaf isiniif. Sagaduun kadhachuun gaariidha. Kadhachuun gaariidha. Garuu immoo karoorsuun barbaachisaadha. Mee karoora kana waa tokko isinitti hima. Karoorri jalqaba yaadadha. Yaada sammuu keessan keessa dhufudha. Yookaanis mul'ata gara keessan dhufudha. Yaada haaraa dhufee laphee keessan keessa guutudha. Inni itti aanee jiru steeppiin jiru karoora keessan kana waraqaarra kaa'uu yookaan kompiitara keessan irratti barreessuudha. Barreessuudha kaa'uudha seeruma isaa eeganii saansisaa eeganii barreessanii kaa'uudha. Karoora kana immoo eenyutti akka dubbattan eenyutti akka dhiyeessitan baruudha. Waaqayyo karoora dhala namaatti hin fayyisu qabata. Seera uumamaa boqonnaa 3 keessatti kan argattu. Dubartiirraa kan dhalatuudha. Karoora waaqayyoodhaan Phaawulos Galaatiyaa keessatti gaafa yeroon isaa ga'e dubartiirraa dhalateedha. Karoora waaqayyoodha. Gaafa sana maal akka ta'u jedhee kaa'e iddoo sanatti. Amma karoora keessan egeree keessan hin keessan taanaan waraqatarra hin keessan taanaan karaa baay'eetu isin dura jira. Gaafa karoora keenya waraqatarra keenyu waan baay'ee iddoo tokkotti sassaabna. Tokko dandeettii uumama keenya iddoo tokkotti sassaabna. Sammuu keenya iddoo tokkotti sassaabna. Already waan hojjennu mul'ateera. Humna horii keenya iddoo tokkotti sassaabna. Dandeettii nurraa darbee inni gara biraan qabus asitti finna. Dabootti kadhannachuu kooti. Yeroon keenya already framed ta'eera. Qaabameera bakka beekamaadha jechuu kooti.
Amma ijoollee ciccima tokko maal ta'uu barbaadda? An dokteera fayyaa ta'uun barbaada. Kanaafuu mucaan kun deemsisaa naachuraal saayinsiidha jechuudha. Sooshaal saayinsiin dhufu jechuudha. Yookaanis vookeshinaal adda biraa jira sammuu isaa keessa jira. Akkamitti karoora keenya hojiitti jiraan inni waan garbiraan amman kaasu karooruma karoorsine akkamittiin hojiitti akka jijjiirru qabxoolee gara ja'an tokko jiru isa yeroo gara biraan kaasa. Kanaaf jarri kun karooraan hojjetu kanaaf jiraatu haalan jiraatamne keessa kanaaf jiraatu. Isa kana duwwaa miti. Isa kana duwwaa miti. Jarri kun gara biraa kan isaan itti jiraatanii inni sadaffaanii madaquu amala madaquu qabu. Adaptability isa jennu sana jechuudha. Amala madaquu qabu. Haala keessatti madaqanii dhumatti jiraatu. Yoo akkas ta'u baate jiraachuu hin danda'an. Faamiliyer ta'u jechuudha. Rakkina isaanii chaalenjii isaan mudatu kanattis waan godhan kana hundumaatti madaqaa jiraatu. Amma si'a tokko qophaa obbaafne jiran. Teknooloojii addunyaarraa qophaa obbaafne, beekumsa addunyaarraa qophaa obbaafne, jireenya hawaasummaa addunyaarraa qophaa obbaafne, jireenya hawaasummaa mana kootiin jalqaba maatii koo biraan jalqaba. Achittan fixachuu miti. Jireenya hawaasummaa ollaa koottan darba achitti dhaabbatachuu miti. Jireenya hawaasummaa mana barumsaa keessatti ijoollee baay'ee wajjin wal arga achitti dhaabbatachuu miti. Jireenya hawaasummaa saba koottan ol ba'a. Saba koo keessa duwwaatti dhaabbatachuu miti. Jireenya hawaasummaa amma immoo saba gara biraatti ce'e akkuma Yesuus Kiristoos jedhe jechuudha. Yerusaalem, Yihudaa, Samaariyaa hanga handaara biyya lafaatti jedhe. Giloobaal godhe jechuudha. Giloobaal godhe. Amma si'a tokko waan fagoo deemne fakkaata. Istiil garuu safara keenya keessa jirra. Ammayyuu safara keenya keessa jirra. Ammayyuu achi jirra. Ammayyuu waan nu yaadnu waan lookaaliidha. Ammayyuu. Kanaaf jeroonni kun addaabti godhu baay'ee kana gochuu baay'ee isaan hin dhibu. Waa'een kanaame impoozitiif. Dammaquun amma siistama baruun, haalatti nagadan baruun, akkatti barumsi namaa galu baruun, akkatti namootaa wajjin jiraatan baruun, addunyaan kun kan irra ga'e bira ga'uun maaltu nu dhoowwa? Maaltu nu dhoowwa? Isinoo ifa biyya lafaati jedhe gooftaa Yesuusooti. Isinoo soogidda jedhe gooftaa Yesuusooti. Amma si'a tokko dammaquu hin dandeenyu, namatti dammaquu hin dandeenyu. Namichatu karaa deemu walumaan lama ta'anii karaa deemu saba ta'eefi kaalsiinsaa foolii jennaan miici kaalsii kanaa jedhee laga ta'anii miicanii gara biraa jijjiirratee jechuun gara biraa jijjiirratanii innaa deemsatti fufan. Inni tokko miicatee gara biraa jijjiirrate, inni tokko immoo hin jijjiirratee isa sana fuudhee kiisisaa keessa kaate. Nama deebu garuu fooliin ammayyuu jira najaa. Maal gootee maal taateennaan kiisii koo keessan kaadheedha. Istiil ammayyuu wajjin jira jechuudha. Vookaabilariin keenya hin jijjiiramne, ilaalchi keenya hin jijjiiramne, akkatti hojjennu hin jijjiiramne, akkatti giloobaalii namaa wajjin walii gallee hojjennu hin jijjiiramne. Egaa dammaquun kun baay'ee nama danqaachuu. Yoo dammaqxanii hawaasaa wajjiniin waan hawaasa keessa jiru wajjin walii galtaniin deemtan ta'e amma waa'ee
Kiristinnaan keenya daangaa qaba. Barsiisisaa nutti meera. Cubbuu irratti waliin gallu, hojii dukkanaa irratti waliin gallu. Garuu hojii waliin hojjechuudhaaf iskooppii keenya bal'ifna. Iskooppii keenya bal'ifna. Amma afaan nagadaa tokko faana dhibana. Afaan nagadaa dhiba. Amma ani kana dhaladhee Naqamte Waamaddoo jedhamuttidha. Ani amma dhufee mana nagadaa sitti banee waamaa jedhee yoo achirratti barreesse waamaa meeqatas keessa jira kan kana leelisee na bira dhufu. Uummata dana keessa jiru kibbarraa, kaabarraa, lixarraa, baarraa dhufe. Kanaaf yaadama dhibaanana mee gara jara kanaa deemiitii baradhu irraa jedha sagaleen Gooftaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni afaffaaf inni dhumaa tiimworkii isaaniiti. Akkamitti akka isaan walii galan, akkamitti akka isaan waliif abbooman. Amma tiimworkiin baay'ee barbaachisaadha. Hojiin garee jechuudha. Waan qophaa hojjennu tokko hin qabnu. Inni tokko dandeettii qabaa, inni tokko qarshii qabaa, inni tokko waan aniifati hin beekne qabaa. Walitti fidachuu. Even waldaa keessatti iyyuu meemu waldaa keessatti iyyuu kennaan ani qabu gara biraan hin qabu. Ani kennaa kootiin waldaa koo tajaajilu. Inni sun kennaa isaatiin tajaajilu. Amma namoonni tiimworkii keessatti waan balaa fidu waan baay'ee jira achi keessa garuu qabxii muraasan dubbadha. Inni jalqabaa amma madaquu sanarraa iyyuu rakkinni achi as dhufa. Madaquu dadhabuun, nama hubachuu dadhabuun, namaa walii galuu dadhabuun, aadaa namaa ofitti firoomsuu, aadaa keessan namatti gurgurattanii, aadaa namaa immoo namarraa bitattanii achi gara waliin hojjechuu sanatti dhufuu dadhabuun mataan isaa rakkina guddaa. Inni gara biraan hojii walii galaa kana keessatti yookaan tiimworkii kana keessatti of tuulummaa ilaalcha ofiif qabnudha. Ilaalcha ofiif qabnu. Ilaalcha ofiif qabnu. Yoo of tuulla ta'e, yoo nama gara biraa tuffanna ta'e, egaa sarvaayiving goonu hin jiraannu. Jeroonni kun jiraachuu isaaniitiif, goondaan kun jiraachuu isaatiif inni guddaan tiimworkiitti amanuu isaaniitidha. Tiimworkiitti amannu taanaan, nama tuffataa deemna taanaan, gad of hin qabnu taanaan, ittiin hirmaannu taanaan gaarii miti. Mee tiimworkii kana Yesuus irraa waan muraasa laala. Yesuus gaafa dhufu gad of deebiseedha. Macaafi qulqulluun Filiphisius boqonnaa 2 irratti yoo laaltan gad of deebisee jedha. Duwwaa of godheedha. Inni waaqadha. Waan barbaade gochuu danda'a. Dhiisee tarreedhuma ijoollee waan beekne tokko dhufee taa'e. Tiimworkiin kana dhaga. Amma kaampaanii keessan guddisuudhaaf, industirii keessan guddisuudhaaf, ministirii afuuraa keessan guddisuudhaaf, isin akka gooftaatti isinii sagadaman lakkooftu yoo ta'e dubbichi fagoo hin ga'u. Fagoo hin ga'u. Feel godha. Yesuus Kiristoos isa kana duwwaa miti. Namoota hundumaa dandeettii isaanii hirmaachisa ture. Isin maal jettu jedhe. Isin maal jettu? Isin maal jettu? Isin maal yaaddu? Kana duwwaa miti. Dalgeet godha ture. Hin erga ture. Bakka isaa bu'anii deemanii gaafa sana jireenya jira sana keessatti gammachuu isaan gammadan nama dhiba. Gaafa Yesuus ergee dhaqaa seetana baasan hin baafne du'aan isin ka'e dhukkubsataan hin fayyi hin gammadani. Likka malee gammadan. Safara malee gammadan. Maatummaa diviloopp gochuu kanarraa agartu jira. Kanarraa tokko namni dhibaa'u isaan gidduu hin jiru. Dubbii dhageenya Waaqayyo nuuf haa eebbisu. Waliif qoodaa dhaqaarraa baradhaa kutaa kanarraa. Gooftaan dubbii dhageenya nuuf haa eebbisu.